أنا ولا بدي أنا بقول وقت لا يبغى تجي كذي Arraan inni kanaafi maqaa baqattoota Noorwee jirru Oromoodhaani carraan olaatame kanaan guddaa galatoomaa jenna. Itti aansuudhaani yeroo maniittis nu biraa ijaajjuudhaan warri nu gargaaran ammallee daballee galatoomaa jechuu barbaadna. Yaada koo gaggabaabsee ni hima. Yaadi kun yaada koo duwwaa miti. Yaada baqattoota adda addaadha walitti cuufuudhaan iddoo tokkotti qopheessee jira. Kanaaf nan dubbisa jechuudha adda ta'e. Nuti baqattoonni Oromoo biyya Noorwee keessa jirru yeroo ammaa kana rakkoo guddaa keessa jirra. Oromoon saba kamiyyuu caalmaatti biyya keessatti dararamaa, ajjeefamaa fi gidirfamaa jiraachuun isaa ni beekama. Haa ta'u iyyuu malee garuu yeroo ammaa kanatti biyya ambaa keessatti rakkoon Oromoodhaa haala malee hubatamuudhaan gaaffii kolgoltummaa baqattoonni Oromoo keessumaa biyya Noorweetti dhiyeeffachaa jiran gaaffii isaanii diddaa hedduu laachisiisaanii jira jechuudha. Yommuu baqattoota Habashaa fi baqattoota Oromoo wal biratti qabnee ilaallu diddaan baqattoota Oromoodhaaf laatamaa jiru baay'ee hedduudha. Kun immoo kan inni ta'uu danda'ee fi dhaabi siyaasaa fi hawaasni Habashaadhaa hawaasni isaanii haarsaa barbaachisaa ta'ee baqattoota isaaniif waan gochaa jiranii fi garuu gama keenyaan yeroo ilaallu deebiin nuti qabnuu fi baqattoonni Oromoo qabnuu fi baay'inni keenya waliin madaalu. Kun immoo kan inni ta'uu danda'ee fi baay'inaanii rakkoo nuti Oromoonni qabnu rakkoo dhaabaa waliin yookiinis immoo hawaasaan gargaarsa argachuu dhiisuu keenyarraan kan maddeedha. Fakkeenyaaf xalayaa biyya Jarmaniirraa barreeffame yoo fudhannee ilaalle barreeffamni kun nu harka qaqqabuudhaaf yeroo dheeraatu fudhata hanga ji'a 3 illee ga'uu danda'a. Innumtiyyuu immoo qabiyyeensaa maqaa jijjiirama maqaa maleessaa cut and paste jennu jechuudha. Akka jirutti barreeffamee waan dhufuuf kanarraan kan maddee rakkoo fudhatamni xalayichi qaama mootummaa biyya Noorwee biratti akka inni gadi bu'u taasisee jira. Kanarratti gaaffii nuti qabnu gama keessaniin isin immoo xalayaan adda bilisummaa Oromoodhaa fudhatama dhabuu isaaf maaltu sababa ta'a jettanii yaaddu? Kun gaaffiidha. Dabalees walga'iin adda addaa dhaabaa taasisamaa ture kanaan dura walga'ii kanaa fi walga'ii hawaasaa irratti dhimmi baqattoota Oromoo biyya Noorwee taasisamaa jiru kun guyyaa tokkollee dhimmi keenya xiyyeeffannaa tokkollee itti laatamee hin beeku. Kun immoo xiyyeeffannaa nu laachuu dhiisuu keessan nu mirkaneessaa jechuudha. Guyyaa tokkollee nu kaastanii hin beektanii. Kanaaf kunis maaf ta'uu danda'e kan jedhu gaaffii qabna. Dhimmi ilmaan Oromoo dhimma keessan miti moo gaaffiidha. Gaaffiin nuti keessumaa koonyaa Osloodhaaf nuti qabnu Oromoonni diddaa argatanii mooraa baqataa keessa jiru tokko namni jiru tokko akka qaama hawaasa Oromoo tokkotti hin ilaalamu moo? Yoo hin ilaalama ta'e maaliif ituu Oromoon qulqulluu ta'ee fedhii guutuu qabaachaa jiru miseensa adda bilisummaa Oromoo ta'uun dhorkame? Kunis gaaffii nu deebi'uu qabudha. Moo gaaffiin keessan nuti Oromoo ta'uu keenya irratti gaaffiidha qabdu? Inni kaan gaaffiin kaan nuti fuu dhalattoota Oromoo sababa adda addaadhaan afaan keenya dubbachuu warra hin dandeenyee fi maal yaaddanii jirtu? Nuti warri dhiigi keenya Oromoo ta'e afaan hin dandeenye siin biratti fudhatama argachuu fi sibatamuudhaaf maal gochuutu nurra jiraata? Dabalees gara fuulduraatti gaaffii qabnuuf yaada qabnu siniif ibsuudhaaf barbaanna waan ta'eef haala akka nu mijeessitaniif
singaafanna. Inni dhumaa ji'oota darban keessatti poolisiin biyya kanaa mooraa baqataa adda addaa irra deemuudhaan baqattoota diddaa qaban akeekkachiisa laachaa kan ture ni beekama. Fakkeenya kaampii Tiroondaayim deemuudhaan namoota haasofsiisanii turan jechuudha. Kanarratti abbooliin Habashaadhaa kan akka G7, EPRP fi hawaasni Habashaa baqattoota isaanii mooraa baqataa Tiroondaayim jiranii fi akeekkachiisa warra itti laatamee fi atattamaan qaqqabuudhaan gargaarsa barbaachisaa ta'e gochaa tura waan jiru. Achuma mooraa sana keessatti baqattuun Oromoo tokko akeekkachiisa wal fakkaataa ta'e laatamee fi jennaan qaama mari'attu argachuu dhabuu seerraan kan ka'e waan gootu dhabdee naasuudhaan baqattee Osloo dhukkubsachaa jiraachuusee dhageenya jirra. Kanaafuu tole adda weeddu galatoomee siifii waa illaan qabkee warri